Akkam jirtu barattoota keenya Milkii Health Science YouTube chaanaalii dhufnee jirra. Paartii 19ffaa kanaan deebinee dhufnee jirra. Paartiin 19ffaa kunis barnootuma exit exam licensure akkasumas COC tutorialii barnoota fayyaa isaan wal qabsiisnee kan isin barsiisnudha. Egaan mata dureen keenya har'aa abortion irratti kan fuulleffatudha. Paartiin 19ffaa kun egaa abortion keessaati spontaneous abortion yookaan miscarriage kan jedhu irrattidha. Egaan dhimma kana irratti gaaffii 5 qabadhee dhufee jira. Gaaffiin 5 BSc nursing fi BSc midwifery kan of keessatti qabudha. Paartiin keenya 19ffaan kun spontaneous abortion irratti fuulleffatu malee paartiin barnoota keenya 20ffaan roobii kan isiniif gadhiifamu induced abortion irratti kan fuulleffatudha. Egaan subscribe, like, comment gochuun akka hin dagatamne, share gochuun dagatinaan jedha. Barnoota keenyaatti deebinaa. Yaadaaf qalbiin akka nu hordoftan yaadannoo qabachaa deemaan isiniin jedha. Tole barattoota keenya walitti deebinee dhufnee jirra. Amma immoo gara gaaffii keenya kanatti gaafa isin deebisnu. Gaaffiin kun kan bara 2015 kan barattoonni narsii qoramanidha. Kanaaf qormaanni kunis akkasidha kan inni jiru. Sorry, akkasiin gatiin argamnee fi gara PowerPoint'tti gaddareen jira. Okay, 26-year-old gravida to para one woman. Para one woman jechuun gravida gaafa jennu number of pregnancy da. Para gaafa jennu immoo number of outcome pregnancy sana after 20 weeks jechuudha. Meeqadha kan isheen ulfooftee, lamadha kan isheen ulfooftee, kan isheen deesse immoo tokkodha jedha. A woman at 26 weeks of gestation from her last menstrual period comes for NC follow-up. NC follow-up dhuftee last menstrual period in share ulfi at 28 weeks of gestation jechuun erga ulfoofte ulfi garaa ishee keessa jiru torbee 26dha. Isheen immoo kan isheen dhufte maaliifidha? ANC antenatal care dhaaf dhufte, hordoffii ulfaadhaaf dhufte. She does not appreciate fetal movement yet. Isheen haadhi kuni totochiin daa'ima kanaa dhagaamaa hin jiru. She had one episode of bleeding a month back. Ji'a tokko dura immoo si'a takka dhiigni wayii dhufee ture. Karaa gadameessa ishee dhiigni wayii bahee ture. And then noticed failure of increased in uterine size. Gadameessa ishee akka guddachaa hin jirre sitti himte. Her uterine size measures 20 weeks and you are unable to hear fetal heartone. Daa'imni kun isheen gestational age ishee torbee 26dha. Garuu gaafa uterine size-dhaan measure goote ilaaltu immoo torbee 20dha. Garuu fetoscope-dhaan gaafa dhaggeeffattu daa'ima rukuttaa onnee ishee dhagahuu hin dandeenyaati. Which of the following the most descriptive diagnosis? Isa kamidha rakkoon jechuun gosa abortionii keessaati isa kamidha kan haadha kan irratti argame? Isa jedhu Speaker akkuma isin ilaalaa jirtan A incomplete abortion, B inevitable abortion, C missed abortion fi D treated abortionidha. Mee tokko tokkoon discuss goona. A jala, B jala, C jala akkasumas D jala warra jiran kana sirriitti erga haasofnee booda deebinee walitti dhufna. Ammas nu faana ta'aa isin jenna. Turtii gaarii. Tole kan isin ilaalaa jirtanii kan barattoota BSc nursing qoramanidha. Garuu akkasiin midwifery qoramuu danda'a, jechuun qoramuu danda'a jettee bakka hojiitti reessi mudachuu danda'a. Wanta nuti haasaa jirru jettee kun kan jechuudha, kun kan nursiidha, kun kan medisiinidha jettanii ilaaluun isin fayyaadha. Hunduma keenyaaf, hunduma ogeessa fayyaa kan ta'e hunduma ilaallata jettee yoo beektan isin miidhu. Yoo baay'ee masin fayyaduu baatee isin miidhu jettee yoo dhaggeeffattan garuu fayyadamoo taatu yoo miidhu taanaan keessiin kun isin mudachuu danda'a jettee. Tole gara scenario keenyaatti ceenu. Egaan kun akkasitti argamuu gatiin dandeenyeef gara PowerPoint'tti isiniif jijjiireen jira. PowerPoint'in isaarraa maal jedhaa? Kun egaa xiqqimti yookaan immoo onkololeessatti kan isaan qoramanidha kuni.
bara 2013 akka Itoophiyaatti himaltu. Stolega maalidha kan inni jechaa jiru? A 20 weeks pregnant woman came with a complaint of vaginal bleeding for 3 hours. And she had abdominal and back pain. On examination, her hemoglobin level was 9 g per deciliter. Normal range in saamuu meeqadha jedha? 10.5 hanga 13.7 jedha gram per deciliter. Blood pressure is 90/50 millimeter mercury and the pulse rate is 110 per minute. The woman was diagnosed for inevitable abortion. What is the priority nursing intervention for this woman? A. Providing analgesia. B. Reassure the woman. C. Prepare for blood transfusion. D. Resuscitate with normal saline jedha. Reassure the woman. Provide analgesia. Okay, haadhi kun maalidha kan isheen taate dhufte? Ulfa torbee 20dhaanidha kan isheen dhufte jedha. Ulfa torbee 20. 20 weeks pregnant woman came with a complaint of vaginal bleeding for 3 hours. Erga karaa gadameessa ishee dhiiguun jalqabee sa'aatii 3 kan ture mana yaalaa ulfa torbee 20dhaan dhufte haadhi tokko. Garuu karaa gadameessa ishee erga dhiiguun jalqabeeti sa'aatii 3dha. Sa'aatii 3 dhiigaa ture jechuudha. She had abdominal and back pain. Digarashin dhukkubanii, duddasin dhukkubanii. On examination, gaafa examine goonu immoo hemoglobin levelin ishee 9dha. Normaliin immoo 10.5 hanga 13.7dha. Blood pressure immoo 90/50 millimeter mercury'dha. Pulse rate ishee 110dha. Rukuttaa onnee ishee dhiibbaan dhiigaa immoo 90/50dha. The woman has diagnosed for inevitable abortion. What is up? Why can I gonna discuss gonna has of naga digne why can I get fin faratra? What the priority nursing intervention for this woman? Drusa kana tlato isa kami fida. A. Provide analgesia, reassure a woman, prepare for blood transfusion. D. Resuscitate jedha. Why can I get digne gonna discuss gonna kana fi faratra hamsin injera yaadannoo qabachuun hindagatina deebinee dhufna. Gaafiin kun immoo maalidha kan inni jedhu? Egaan paartii 19 keessatti kan nuti discuss gochaa jirru akkuma beekamu spontaneous abortion yookaan miscarriage irrattidha. Kanaaf yaadannoo keessan gaafa qabattan spontaneous abortion jalatti ta'uusaa hin dagatinaa isiniin jenna. Taayipii isaa discuss gochaa jirra. Filannoo keenya wajjin wal qabsiisne. Tole egaan seenaariyoo keenyatti gaafa jennu seenaariyoonni kun akkasitti dhufuu danda'a jettee akkasitti modify godheenidha gaaffii masa duraarraati. Yoo akkasitti gaafate immoo deebiinsaa isa kam ta'a laata? Mee waliin ilaallu maal jedha? A 26-year-old gravida one para one woman 20 weeks of gestation from her last menstrual period presented with heavy vaginal bleeding and she has not yet felt any fetal movement. Upon examination, her uterine size corresponds to approximately 18 weeks of gestation and the fetal heart tone are not detectable. On ultrasound, an ultrasound reveals the presence of partial product of conception within the uterine cavity. Which of the following is most descriptive diagnosis? Afaan Oromootti yoo hiiknee egaa deebiinsaan argama gadi ta'eef afaan Oromootti hiikuun dura irratti mari'annee deebinaa. Kanaaf deebii keessan isin filadhaa. Deebinee gaafa diskas goonu immoo of madaalaa deemtu. Kanaaf qalbiidhaan hordofaa jirtu jennee abdii guddaa qabna. Like, share, comment gochuudhaan subscribe gochuun akka nu deeggartan abdii guddaa isinirraa qabna. Tole gaaffii keenya isa dhumaatti immoo akkas jedha. Gaaffiin keenya inni dhumaa paartii 19ffaa kuni isuma sanan ammas modify isiniif godhe qalbiidhaan ilaalaa. Wanti nama dogoggorsa keessa jira ammas. A 26-year-old woman currently 20 weeks pregnant based on her last menstrual period present with heavy vaginal bleeding. She is gravida 1 para 0 and reported that she has not yet felt any fetal movement. Upon examination, her uterine
size measure approximately 80 weeks of gestation. And the fetal heart tone are not detectable. Which of the following investigation should be performed first? Focus isin gaafate deebiinsaa kamidha jettu. Kana gaaffii masa sanarratti modify godheenidha. Akkasiinis isin gaafachuu danda'a gatii ta'eef akkasitti yoo isin gaafate deebii isa kamidha jettanii deebistu laata. Gara afaan Oromootti yoo hiikne salphaamatti gatii argamuuf dura diskas goonee deebii isaatti baasnaa. Kanaaf ofii keessanii filadhaatii deebiin immoo deebii itti baasnaa. Yeroo sana of madaaltu paartii 19ffaa keessa jirtu. Paartii 19ffaan kun spontaneous abortion yookaan miscarriage kan jedhu irrattidha kan nuti diskas gochaa jirru. Paartiin 20ffaa keenya immoo induced abortion irratti ta'a. Kanaaf qalbiidhaan hordofaa jirtu jennee abdii guddaa qabna. Yaadannoo qabachuun dagatinaa like share comment gochuudhaan dhaloota afaan Oromoo dhaga'uu barnoota fayyaa baratuun irree viidiyoo keenya sheerii gochuudhaan akka nu geessan abdii guddaa qabna. Nu faana turaa turtii gaarii. Tole egaa waa'ee abortionii diskas gochuuf immoo kunoo deebi'ee dhufee jira. Yaadannoo qabattee akkasiin deemtan. Abdii guddaan qaba. Dabtarii ittiin viidiyoo keenya irratti ittiin yaadannoo qabattan qofaamatti adda baafadhaa isiniin jedha. Sababiin isaa gaafa qormaanni ga'u salphaamatti achirraa akka yaadattaniif dubbisuuf akkasiniif mijatuuf yaadannoo dabtarii irratti qabattan qofaamatti akkasiin baastan isin gaafadhaa. Dabalata like sheerii gochuudhaan ijoolleen keenya fayyaa baratan biyya adda addaa jiran akkasaan viidiyoo keenya dhaggeeffatan akka nu taasistan abdii guddaa qabna. Gara barnoota keenyaatti ceenu. Okay, barnoota keenya keessatti gaan asitti maalidha kan inni jechaa jiru. Abortionii jechuun expulsion or extraction from the mothers of an embryo or fetus weighing 50 gram or less when capable of independent survival. Akka dabaloo jechuun jirutti abortionii jechuun jedha. Expulsion jechuun wanti gadameessa keessa jiru gara alaatti bahu yookaan gara alaatti baasu. Gadameessa haadhaa keessaati. Embryo sana daa'ima sana gadameessa keessaati gadi baasu. Daa'imni sunis ulfaatinni daa'ima sanaa giraama 500 yookaan giraama 500 gadi yoo ta'e maal jenna jedhee abortioniidha jennaa jedhe. Eenyutu akkas jedhee WHOtu jedhe jechuudha. This 500 gram of fetal development is attained approximately at 22 weeks. 22 weeks yookaan immoo guyyaa 154 erga ulfoofte jechuudha. Kanaaf abortioniidha jedhamuudhaa fi ulfaatinni daa'ima sanaa giraama 500dha. Giraama 500 immoo hin ga'a kan jedhamu yoo ulfisuun torbee 22 gestational age isaa 22 wiikiidha yoo ta'e. Wiikii 22 yoo ta'e yookaan immoo guyyaa 154 kana gidduutti ulfaatina kana qabaachuu danda'a jedhee WHO'n. Abortion jechuun gaa kanadhaa jedha. The expelled embryo or fetus is called jechuun embryoon sun micireen yookaan wanti daa'imni gadameessa keessa jiru inni gara alaatti ba'u maqaan isaa maal jedhama? Abortus jedhama jedhee WHO'n. So the word miscarriage is the recommended terminology for spontaneous abortion. Egaan paartii abortion ishee jettu kana keessatti kanan haasa'uuf dhufe amma spontaneous jedha baay'inaanii. Kanan waadaa isiniif galu maalidha? Paartii 19ffaa kan akkuma isiniif gadhiiseen paartiin 20ffaan naannoo roobii facaasee keessaati kan isiniif gadhiifamu ta'a. Kanaaf amma garuu akka wal isin harkaan dhoofneef qoba-qobaadhaan isinii gadhiisaa spontaneous abortion qobaatti. Induced abortionis qobaatti isiniif gadhiisa jechuudha. Amma kanaaf paartiin 19ffaan kun kallattiidhaan kan inni fuuleeffatu eenyu irrattidha? Spontaneous abortion irrattidha. Spontaneous abortion kan ammoo maqaa maal jedhuun waami jedha? Maqaan miscarriage jedhuun waami jedha. Recommended kan ta'e terminolojiin spontaneous abortioniif hin madaala jedhamu miscarriage itu jettee gaariidha jedha. Egaan jecha miscarriage jedhu fayyadamee haa jiru iyyuu malee miscarriage mis isheen jettu kun maal jechuudha? Wrongly yookaan badly jechuudha yookaan wanta hin taane tokko jechuudha. Hin taane yookaan carriage jechuun immoo keerii kennuufii dadhabe maaltu uterusiitu. Miscarriage, caring of fetus during pregnancy. Miss sanatu miss ta'e jechuudha. Kanaaf miscarriage tu jettee gaariidha jedhama. Miscarriage jechuun eenyuufidha gaafa gaaffii keessa dhufu yeroo hundumaa kan isin qabachuu qabdanii spontaneous abortioniif jecha kana fayyadamna jechuudha.
induced abortion irratti garuu akkas hin jedhu. Maaliif isin jechaa jira? Yeroo tokko seenaarii keessa geeshee miscarriage'n akkas akkasiin jechuu danda'a. Miscarriage jechuun isaa kan inni jedhaa jiru spontaneous abortion jechuu isaa dhageettee fi achi bukkeetti akka dogoggoreen isin jedha. Mee gara classification ima abortionitti achiinu. Abortion classification isaa amma miidha kan jedhu ni ilaalla. Egaan abortioniin akkuma addunyaatti bakka lamattidha kan inni qoodamu. Ulfatu yeroon isaan gahin baasuun induced abortion deliberately jechuudha. Deliberately jechuun ta'ee jedhaniima jechuudha. Ta'ee jedhaniima ulfa sana gadameessa keessaa baasuuf yaalii taasisuun maqaan isaa maal jedhamee waamama? Induced abortion jedhama. Waa'ee kana gadi fageenyaan keenyaaf paartii 20ffaa irratti qabatee dhufa. Amma garuu kan nuti baay'inaan discuss goonu viidiyoon keenya kan dheerannee fi spontaneous qofa irratti qalbii keessan godhaan jedhaa. Kara induced kanatti next itti deebina paartii 20ffaadhaan hin dhufa. Garuu amma kallattiidhaan kan nu ilaallatu akka ishee wal sin harkaan dhoofnee fi waa'ee ishee kana bichaa ilaalla. Spontaneous gaafa jennu miscarriage gaafa jennu miscarriage himtiyyuu maal ta'uu danda'a? Isolated ta'uu danda'a, or sporadic ta'uu danda'a, yookaan immoo recurrent ta'uu danda'a. Maal jechuudha? Isolated gaafa jennu single miscarriage ta'uu danda'a without any history of previous miscarriage. Amma kana dura laguun yookaan ulfooftee ulfi sun irraayyuu hin baane. Ulfi takkaama kan irraa hin baane jechuudha. Isolated gaafa jennu takkaama iyyuu irraa hin baane. Reefuma kan si bira dhufte jechuudha. Isa jalqaba. Recurrent gaafa jennu immoo kan itti deddeebi'u two or more consecutive miscarriage yoo jiraate jechuudha. Isheen kun irraan balleessee itti agarsiisa. Isolated inni jedhamu tokko qofaa. Kanaan dura garuu ulfi irraa ba'ee hin beekamu. Recurrent jechuun kan itti deddeebi'u jechuudha. Lamaaf isaa ol. Kanaaf si'a takkaas ta'uu danda'a. Si'a lamaaf isaa olis ta'uu danda'a. Garuu lamaan isaanii maal qabu? Warra kana qabu. Warra kana qabu. Baay'ee septikiin kuni miscarriage qofaa keessa jira otoo hin taane jara kana lamaan keessas jira. Jara kana lamaan keessattis septikiin dhufuu danda'a jechuudha yoo of eegganne malee. Kanaaf isaaniinis discuss goona baay'inaan. Amma garuu spontaneous yookaan immoo miscarriage ulfa baasisuu ulfa bu'u keessatti septikiin dhufuu danda'a. Kanaaf wantoota nuti ilaallu gaa amma filannoo keenya duukaa qormaata naarraa qabadde dhufe duukaa baay'ee kan wal fakkaatu isa kamidha? Warra kana dhagatitee fi warra kana dhagatiteef warra kana asitti discuss goona jechuudha. Septikii kana as keessatti discuss goona, asitti discuss goona jechuudha. Kanaaf paartii 20ffaadhaan qabadde dhufe isaa. Amma garuu treating abortion maalidha? Inevitable abortion maalidha? Complete maalidha? Incomplete maalidha? Missed maalidha kan jedhu garaagarummaa isaanii baay'ee salphaadhaan haala salphaa ta'een isiniif hin ibsa. Nafaana turaan isiniin jedha. Amma kallattiimaan treating abortion mee haa ilaallu. Turtii gaarii yaadannoo qabachaa deemaa isiniin jedha. Subscribe gochuun akka hin dagatamne. Turtii gaarii. Hayyee. Type C spontaneous abortion yookaan miscarriage keessaati isa jalqaba irratti argamu treating abortion. Isa jalqabaadhaan kun treating abortion. Treating abortion tokkoffaa irratti kan argamudha. Treating abortion jechuu caalaatu maal jennee gaariidha? Treating miscarriage tu jenneeti gaariidha. Garuu filannoo keessatti yeroo tokko treating abortion jedhee sin dhufa. Abortion maal hin fageettee fi please lamaan isaa qabadhaan sin jedha. Lamaan isaa yoo hin ta'a garuu spontaneous abortion irratti jecha miscarriage jedhu fayyadamne gaariidha gati jedhuuf treating abortion jedhee. Tole, treating abortion jechuun maal jechuu keenyadha? It's a clinical entity where the process of miscarriage has started. The process of miscarriage started. Ba'uuf yaalaa jira jechuudha. Processiin ulfi ofuma isaadhaan haadha kanarraa ba'uuf yaaluu eegaleera jechuudha. Where the process of miscarriage has started. Bakka jalqabeera garuu hin baane. Jalqabe tokko jedhee jalqabe jechuudha. But has not progressed to state from which recovery is impossible. Kanaaf egaa processiin tokko jedhee eegaleera garuu carraa maaliitu hin jiraata? Carraa restored ta'uu better state yookaan immoo improve gochuu carraa qaba jechuudha. Garuu maal gochaa jira? Sodaachisaa ni jira. Ba'uudhaaf yaalii taasisaa jira jechuudha. Garuu maal ta'uu danda'a?
recover gochuu danda'a jechuudha. Bakka isaatti deebi'uu danda'a. Kanaaf mallattoo akkamiidha immoo kan nuti nama kanarratti agarru? Mallattoon jiru maalidha? Maal jedha? The patient having symptoms suggestive of pregnancy complaints of bleeding per vaginum jechuun per vaginaa karaa gadameessa ishee dhiigni dhufee hin ba'aa. Is usually slight, maybe brownish or bright red ta'uu danda'a. Bifa isaadha kun egaa. The bleeding usually stops spontaneously jechuun utuma dhiigaa jiru karaa laguu ishee karaa normaalii laguun ba'uu yookaan karaa gadameessa ishee utuma dhiigaa jiru immoo ofuma isaa immoo qaxxa jedhee immoo dhaabbata. Tuna gargaarsa nama kamiin iyyuu hin argatini. Kana jechuun akkuma sila isinitti hime miscarriage'n inni treatment jedhamu kun carraa deebi'ee ulfa nagaa ta'e itti fufuu hin qabaata. Kanaaf miscarriage'n taane garuu piroosesiitu jalqabeera. Piroosesii ba'uuf ka'aa jira malee hin baane mucaan nagaasaa ta'uu danda'a. Mucaan nagaasaadha jechuudha treatment abortion keessatti. Painiin ni jiraata. Bleeding is usually painless. Actually gaafa dhiigni ba'u dhukkubbiin itti dhaga'amu hin jiru. But there may be mild backache garaa dhukkubuu fi dugda kutaan jiraachuu danda'a. Kun immoo mallattoo dhibee warra kaan irratti jiraachuu danda'u dhageettiif kun as qofa irratti kan argamu miti. Pain appear usually following hemorrhage. Pelvic examination should be done as gently as possible. Speculum examination revealed bleeding if any escapes through external also kun dhiigni jiraachuu hin danda'a. Sumas irra deebi'ee haasaa jira. Egaan gaafa treatment abortionii kanadha jettanii shakkitan differential diagnosis mataa isaa danda'e qaba. Differential diagnosis kanneen akka cervical ectopy, polyps, carcinoma, ectopy pregnancy fa'aa kana molar pregnancy fa'aa kana suspect gochuu qabdu jechuudha. Keeziin treatment miscarriage kana gaafa si mul'atu jechuudha. Kanaaf wantoota akka kanaa beekuu qabdu. Kanaaf egaa routine examination nama kana treatment abortionidhaan treatment miscarriage'dhaan gaafa haalli tokko si bira dhuftu laaboraatoorii ati erguu qabdu maalidha? Isaan keessaa tokko maalidha? Bileedidha. Bileed gaafa jennu egaa wanti bileedii kee irraa ilaalamu waan baay'eetu jira. Maajoritiin rakkoo dhukkubsataa keenyaa kan nuti ilaallu dhiiga dhukkubsataa fudhannee laaboraatooriitti erguudhaan dhiigumarraadha baay'een isaa kan inni ilaalamu. Kanaaf dhiigarraa maalidha kan nuti ilaallu? Heemogiloobiinii. Maaliif haadhi kun baay'ee dhiigdeetti yoo ta'e gargaaruudhaaf hematokiriitii hanga red blood cell ilaaluu ABO jechuun gaa kuni blood groupii ishee ilaaluun dirqama RH factory dabalatee jechuudha. Sababiin isaa yoo haadhi kun baay'ee bleed goote cross matchidhaaf jedhamedha. RH groupiin isa akkuma kana cross matchii ta'e immoo yoo ulfi kun gara kan biraatti deemu yoo ta'e yoo gara kan biraatti kan deemu yoo ta'e fakkeenyaaf asbukeetti barreessee jira. Blood transfusion may be required yoo haadhi kun baay'ee dhiigdeetti ta'e. If abortion become inevitable kan ganaa ilaalla. Yooma bakka hafuu didee haadha kanaanii ulfi kun carraa hafuu qaba. Carraa nagaa ta'e itti fufuu qaba jenneeni garuu immoo hafuu didee kara kan biraatti deeme ulfi kun haadha kanarraa ba'ee maal qabaachuu qabda? Anti-D qabaachuu qabda. Yoo haadhi maal taate RH negatiivii moo RH poozitiivii? Yoo haadhi RH negatiivii taate haadhi RH negatiivii taateenan anti-D jechuun abbaan manaan ishees RH negatiivii yoo ta'e rakkoo hin qabu. RH abbaan manaan ishee RH poozitiivii ta'e isheen yoo RH negatiivii taate maal kennuufii qabna? Anti-D kennuufii dirqamadha jechuudha. Kanaaf laaboraatooriitti RH kan nuti erginuuf sababa kanaafidha jechuudha. Abbaan manaan ishee RH poozitiiviidha ta'e jennaan daa'imni gadameessa keessaa maybe rhesus factory poozitiivii yoo ta'e RH incompatibility'tti mudachuu danda'a gatii ta'ee fi isa ittisuuf gaafa jedhamu immunaayiz gochuun dirqamadha jechuudha. Okay, kan biraan immoo maalidha? Anti-D yooma hafuu dideedha malee amma kanatti laatamuufi jechuudha. Yoo hafuu didee yookaan immoo haadhi sun RH poozitiiviidha ta'ennaan hin barbaachisu. Abbaa manaan ishee RH negatiivii taanaanis hin barbaachisuuni. Kanaaf isaan lamaan gidduudhaa dhufa gatii ta'eef daa'imni kun lamaan isaanii RH poozitiivii abbaan manaan taate taanaan haadhi poozitiivii yoo taate rakkina hin qabu. Haadhi negatiiviidha taanaan garuu rakkina qaba abbaan manaa poozitiivii ta'e jechuudha. Okay, kan biraan immoo laaboraatoorii kan nuti erginu maalidha? Yuuriiniidha. Yuuriinii maybe amma kanatti barbaachisaa miti. Abortion irratti yooma rakkooma kan biraa ilaaluuf ta'erraan kan hafee treatment abortionii gargaaruuf dhiisuuf jedhamee kan ergamu miti jechuudha yuuriinii. Kana qofaa miti kan laaboraatooriitti erguu qabnu nuti
maybe ultrasoundiin ergamuu qaba. Waan suni lubbuudhaan jiramoo lubbuudhaan hin jiru ilaaluudhaaf dabalata immoo vital cardiac motionis daa'imarra ilaaluudhaaf daa'ima sanaa ilaaluudhaaf ultrasoundiin baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf egaa treating the abortion kan jedhamu kan sodaachisaa jiru haadha kana ulfi kun irraa ba'uuf jedhee kan sodaachisaa jiru kun carraa parsantii 98 carraa itti fufuu qaba jechuudha. Kanaaf haadha kana waan jennee gorsinuu hin qabna. At least torbee lamaaf hojii kamiin hojjetinii aktivitii hojjechaa jirturraa dhaabii hojii humnaan hojjetinii kooyitasii sexual intercourse akka isheen raawwanne dhorkuunidha kan nuti qabnu. Ultrasound immoo torbee 3 hanga 4 gidduutti dhuftee immoo akka isheen cheekii taatu gochuu ni qabna jechuudha. Kanaaf carraa parsantii 98 gatii qabduuf ultrasonograafii torbee 3 hanga 4 gidduutti immoo deebitee cheekii ta'uu qabda jenneeni advice goona jechuudha. Kanaaf egaa carraa akkasii ulfisuun itti fufuu hin qabaata garuu yeroo tokko anfa bara balaa'utti kan jiraachuu danda'a. Innis seeraan beektaa hima yoo baay'ee drop godhee fetal saayiziin baay'ee yooma daa'imni sun gadameessa keessa kan jiru saayiziin daa'ima sanaa baay'ee drop godhaa yoo deeme regular shape of gestational saakiin yoo jiraate heart ratein daa'ima sanaa rukuttaan onnee daa'ima sanaa baay'ee magadi bu'aa yoo dhufe daa'imni sun carraa lubbuudhaan hafuunsaa shakkisiisaadha jechuudha. Kun egaa fakkeenyaa wajjin wanta wal qabatuuf qobaatti isiniif baasee salphaamatti akka isinii galuuf saamarii keenyarra kuni saamarii treating the abortionidha. Treating the miscarriagein mallattoonsaa vaginal bleeding qaba jiraata. Pelvic pain qabu seenaariyoo keenya duukaa hidhata gatii qabuufidha. Uterine size yookaan immoo saayiziin gadameessaa immoo bakka ammoo gestational age gaa cervixiin garuu maalidha? Closedidha. Bakka iddoo kana dha'e. Rakkoo cimaan kan isheen jirtu seenaariyoo keenya duukaa yeroo baay'ee qormaata irratti kan gaafatamtu ishee kamidha? Ishee kamidha kan gaafatamtu iddoo isheen isinitti agarsiisa. Tokko ishee kanadha. Vaginal bleeding jira. Correspondent to gestational age dha. Jechuun walitti jira jechuun baay'ee walitti jira. Jechuun guyyaan gestational age fi uterine size wal madaalaa jechuu barbaadedha. Fiixeen gadameessaa immoo yookaan balballi gadameessaa immoo maalidha? Cufaadha. Jechuun daa'ima kana gadhiisuudhaaf hin barbaanne jechuudha gadameessi sun. Ultrasonograafiidhaan gaafa ilaalamu immoo fetus alive kan dhaqan isin ilaaluu qabdan jechuudha. Daa'imni sun lubbuudhaan jira. So kun maalidha jechuudha? Haadha sana maal gochaa jira? Sodaachisaa jira malee irraa hin baane jechuudha. Mucaan lubbuudhaan jira jechuudha. Carraa parsantii 98 ulfisuun carraa itti fufuu ni qabaata jechuudha. Isa inevitable abortionitti haceenu subscribe gochuun hin dagatamin nu faana tura gara Tole mata duree yookaan taayipii isa lammaffaatti ceenee jira. Taayipiin lammaffaa kuni inevitable miscarriage duubatti deebi'uu kan hin dandeenye. Duubatti hin deebi'u jedhee dhufeera jechuudha. Dhufeera saaqii balbala jechaa jira. Inevitable miscarriage. Eenyu ture jalqaba? Treating the abortion ture. Treating amma garuu maalitti gaddarameera? Miscarriage treating miscarriage ture. Hafuu kan hin dandeenye jechuudha. It's a clinical types of abortion or miscarriage where the changes have progressed to state from continuation itti fufuuf kan ture ulfarraati gara duubatti deebi'uu kan hin dandeenyetti bakka pregnancy is impossible turuu hin danda'u already bakka ba'uufidha kan inni dhufe jechuudha. Kanaaf immoo mallattoo akkamiidha kan nuti agarru nama kanarratti jechuudha. Haadha kanarratti maal agarra? The patient having the feature of treating the miscarriage. Treating miscarriage mallattoo akkamii qaba jennee mallattoo sana qabaachuu dandeessi haadhi kuni. Mallattoon treating the abortion keessaa tokko vaginal bleeding qabdi. Pelvic pain jira. Gestational age uterusii fi uterine size fi gestational age daa'ima sanaa baay'ee wal fakkaata. External pulse of cervix immoo maalidha? Closedidha. Mallattoolee kana arguu dandeenya. Hemorrhage arguu dandeenya. Okay, develop the following manifestations. Increased vaginal bleeding jiraachuu danda'a. Dhiigni
gadameessa isheen dhangala'a. Aggravation of pain bakka dhukkubbiin itti hammaata. In the lower abdomen gara gadii jechuudha gara gadameessaa sana baay'ee dhukkubaanii which may be colic baay'ee dhukkubbii hamaa kan ta'edha. Internal examination reveal dilated baasuuf hidhama bakka already baasuuf jedhee banamee jechuudha jalaati. Internal examination reveals gaafa keessa seenanii cheekii godhanii internal os of the cervix is dilated. Banamee jechuudha bakka dilated bakka bal'atee through which the product conception has failed. Conceptions a product of jechuun bakka failed ta'eera jechuun itti bubbu'amaa jechuudha. Karaa daa'imni sun du'ee bahaa jiraachuu mallattoo wayii kan agarsiisu jira jechuudha karaa internal osii. Cervixiin immoo dilated kan ta'edha. Internal osiin of cervixiin kun jechuudha. Kanaaf egaa uterine size'n smaller ta'uu hin danda'a. Smaller ta'uu hin danda'a. Sababni isaa daa'imni sun paartiin ta'e wayii bakka gadi ba'uuf dhufeera. Karaarraa turaa jira bakka bahuudhaaf gara alaatti bahuudhaaf. Cervixiin external osiin already open ta'eera jechuudha. Cervixiin open ta'eera daa'ima kana gara alaatti baasuuf jechaa jira. Feetasiin ultrasonograafiidhaan gaafa ilaalamus lubbuudhaan hin jiru jechuudha. Retroplacental jiraachuudhaan hemorrhagiin jiraachuudhaan kanaaf haadha sanarratti kan nuti agarru daa'imni sun lubbuudhaan hin jiru. Gadameessi saayiziin isaan xiqqaata. Vaginal bleeding hin jiraata. Cervixiin saaqamteetti gara alaatti ba'uuf jechaa jira jechuudha. Asiitii daa'imni kun lubbuudhaan hin jiru. Bakka gaafa galanii ilaalan balballi maal ta'eera? Balballi kun fiixeen gadameessaa kun daa'ima kana gadi baasuuf jechaa jira. Kanaaf maalidha kan nurraati eegamu? Maalidha? Accelerate the process of expulsion. Bakka dafee haa ba'u. Gadameessa keessaa du'eera gati ta'eef daa'imni kun ba'aa jira gati ta'eef baay'ee dhiigaa jirti gati ta'ee fi daa'imni kun gara alaatti haa ba'u. Hafuu didee jechuudha. Maal ture dura garuu threatened miscarriage ture. Sana booda dhufee ba'uuf dhufe jechuudha. Kanaaf inevitable miscarriage'n hafuu kan hin dandeenye bakka ogeessi fayyaas kan inni gargaaru qabu bakka already du'eera gati ta'eef haadha sanatti rakkoo akka hin uumneef dafanii safdanii gadameessa sana keessaatii daa'ima sana qulqulleessuudha jechuudha. Gaaf kana goonu garuu strictly kan nuti hordofu qabnu maalla aseptic teeknikiidha. Sababiin isaa baakteeriyaa tokko gadameessatti seensisne jechuun rakkoo hamaa haadha sanarraan gahaa gati ta'ee fi baay'ee of eeggannoo gaafata jechuudha. Kanaaf inevitable mallattoolee akka kana hin qabaata. Akka saamariitti immoo fi kana ilaalama. Inevitable miscarriage'n maal qaba? Vaginal bleeding qaba. Sirriidhaan qabaata. Pelvic pain qaba. Dhukkubbii qaba. Seenaariyoo keessa gaafa galee dhufu akka inni confuse isin hin gooneef kana qobaatti isiniif baase. Uterine gadameessi jechuun saayiziin gadameessaa maybe normaalis ta'uu danda'a yookaan immoo baay'ee xiqqaachuus danda'a. Baay'ee xiqqaachuu danda'a jechuun gestational age duukaa gestational age'n sunii fi uterine saayizii kanaa gaafa ilaallu gaafa ol bukkee qabne ilaallu uterasiin saayiziin isaa gadi bu'aa smaller ta'uu danda'a. Sababiin isaa daa'imni sun lubbuudhaan hin jiru gati ta'eef saayiziin daa'ima imbiruu sanaa yookaan fiixeessii sanaa maal ta'a? Xiqqaata. Cervixiin immoo yookaan fiixeen gadameessaa immoo maal taati jedha? Open banamti. Sanumarraan immoo wanti gara alaatti ba'uuf jedhu immoo hin qaqqabama. Palpableedha. Hin qaqqabama. Paartiin ba'uuf jedhee wayii jira gaafa PV galamee ilaalamu jechuudha. Ultrasonograafiin maal agarsiisaa jira? Daa'imni lubbuudhaan hin jiru. So maal jedhama inni kuni? Inevitable miscarriage jedhama. Gara sattaanitti haceenuu nu faana turaa yaadannoo qabachaa deemaa sidii jedha. Turtii gaarii. Hayyee incomplete miscarriage inni jedhu immoo akkuma maqaasaa incomplete ba'ee kan hin dhumne jechuudha. Ba'ee kan hin dhumnetti. Gadameessadha yoo ta'e kun gadameessadha yoo ta'e gadameessa kana keessatti wanti hafee jira jechuudha. Incomplete ba'ee kan hin dhumne. So when the entire products are not expelled, instead of parts of it is left inside the uterus cavity. Parting the entire product of conceptions
jechuun paartiin concept jechuun imbiiriyoo kanaa paartiin imbiiriyoo kanaa gadameessa keessatti ba'ee hin dhumne complete hin taane incomplete isuma jedhamu jechuudha. Ba'ee hin dhumne. So this is the commonest type myth amongst women hospitalized for miscarriage complication. Eegaan haadholiin baay'een sababa kanaadha yeroo baay'ee hospitaala kan isaan ciisan complicated ta'ee dhufan baay'ee hamaadha baay'ee incomplete miscarriage kuni ba'ee hin dhumu ta'ee jennaan rakkoo hamaadha kan inni qabu. Kanaaf paartiin imbiiriyoo kanaa yookaan kun fiitasii kanaa ba'ee kan gadameessa keessaati. Amma mallattoo akkamii qabaati? History of expulsion of fleshy mass per vagina. As bukkeetti gaa paartiin konseptii sanaa karaa gadameessaa ba'aa jira. Gambira continuation of pain lower abdominal. Jechuun garaa gara gadii baay'ee dhukkubaanii persistent vaginal bleeding garmalee dhiigni yaa'u hin jiraata. Maaliif paartii ta'etu hafeera jechuudha gadameessa keessatti. Kanaaf rakkoon hin jiraata jechuudha. Internal examinations kan inni agarsiisu immoo internaalii gara keessaa gadameessa keessaa waa'ee fiixee gadameessaa gaafa ilaalamu uterusini maalidha jedha smaller than a period of amenorrhea. Baay'ee smalleridha jechuun baay'ee saayiziin ishee xiqqoodha uterusini. Kanaaf patulous cervical os often admitted tip of the finger fiixee qubaa hin gashaa cervical osini jechuun gaafa achi ol qubaan seenamu jechuudha. Gaafa qubaan achi ol seenuuf jedhamu gara kanatti achi ol seenuuf gaafa jedhamu fiixee qubaa hin gashaa kana jedhama. Varying amount of bleeding jiraachuu danda'a kun asirratti isinitti bleeding garmalee jiraachuu danda'a. Examination the expelled mass found incomplete jechuun gaafa ilaalamu paartiin ta'ee gadameessa keessatti akka hafe kan agarsiisudha. Gaafa ultrasound ilaalamus productiin gadameessa keessatti hafee hin agarsiisa. Mucaan gadameessa keessatti du'ee ba'ee paartiin xiqqoon gadameessa keessatti hafteetti taanaan maqaamti isaa maal jedhama? Incomplete abortion yookaan immoo incomplete miscarriage jenneedha kan nuti waamnu jechuudha salphaamatti. Egaan nama kanaaf akka saamuriitti maalidha? Saamuriif incomplete miscarriage yaadannoo sitti wachuu qabdan maalidha? Tokko incomplete kan ta'e gadameessa keessatti waa hafeera taanaan haadha sanatti kan rakkinu maalidha? Garmalee dhiiga garmalee arguudhaan maybe heavy garmalee ta'uu danda'a dhiigni suni jechuudha. Gadameessa immoo yoo ilaalle saayiziin gadameessaa jechuun guddinni gadameessaa immoo baay'ee xiqqaata. Fiixeen gadameessaa immoo banaadha. Fiixeen gadameessaa banaadha. Ultrasoundiidhaan immoo gaafa ilaalamu maal jedha? Product of conceptions partly retained jechuun gadameessa keessatti wanti hafe wayii hin agarsiisa meeshaan. Kanaaf gadameessa keessatti wanti hafee jira. Haadhi sun garuu akkasii maal jennee waamna? Incomplete. Incomplete kanaan rakkatan baay'een isaanii complication hamaadhaaf saaxilamuu danda'u jechuudha. Egaan haadha kana gargaaruudhaaf kan nuti gochuu qabnu jalqaba resuscitation baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf resuscitation fluidiin baay'ee barbaachisaadha. Even dhiigni barbaachisuu hin danda'a haadha kana. Sana booda maalidha kan ta'uuf evacuation baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Fakkeeraati kana keessaatti raganii baasuudhaa fi manual vacuum aspirationidhaan yoo ta'e MVA isa jedhamuuni manual vacuum aspirationidhaan haadha kana gaa paartii gadameessa keessatti hafe kana maal gochuudha kan barbaachisu jechuudha. Qulqulleessuudha kan qabu. Kanaachi dhiigni sun hin dhaabatu haadha sana rakkoo hamaarraan ga'a jechuudha. Kana hojjechuuf immoo gaa haadha sanaa qorichi kennamu jira. Asirratti qoricha kana haasawuun hin barbaachisu gatii ta'eef gara complete moo acanume complete gaafa jennu maal jechuu keenyadha. Nu faana tura. Tole paartii afuraffaadha kun immoo afuraffaa. Sadaffaan incomplete ture. Afuraffaan immoo complete miscarriage yookaan immoo complete abortion kan nuti jennudha. Complete abortion kun maal jechuudha? Complete maal ta'eera jechuudha? Ba'ee dhumeera. Buteera. When the product of conception are expelled in a mass or all together. Bakka wanti gadameessa keessa jiru wal haree hundi isaa yoo garaadhaatti maal jenna?
complete miscarriage jedhama. Gadameessa keessatti waayyuutu nafiini jechuudha. Garuu haadha sanarratti maal agarra nuni? Maal jedha? There is a history of expulsion of fleshy mass per vaginum followed by subsidence of abdominal pain. Abdominal pain baay'ee gadi bu'aa deemu wayii dhukkubbii jiraachuu danda'a. Dhukkubbiin garaa vaginal bleedingiin immoo xiqqoos ta'uu danda'a, tireesii ta'uu danda'a yookaan immoo jiraachuu dhiisuu danda'a. Dhiigni jiraachuu dhiisuus hin danda'a. Garuu gaafattuun wanti guddaan wayii karaa gadameessa koo na ba'eera siin jedhu yoo akkas jedhan afuraffaatti kan argamu maalidha? Complete miscarriage yookaan complete abortion jenna. External examination gaafa ilaallu uterus is smaller than the period of amenorrhea and a little firmer jechuun bakka uterusiin baay'ee small ta'eera, wanti keessa jiru gati gara alaatti ba'eera ta'ee fi cervixiin maal ta'eera? Cufaadha, balballi cufaadha. Bakka wanta keessa jiru hunduma isaa gara alaatti baasee fiixeen gadameessaa maal ta'eera? Cufameera. Bleedingiin baay'ee xiqqoodha. Jiraachuu dhiisuus hin danda'a. Absentis ta'uu danda'a. Cervical os kan nuti jennu ishee kana jechuudha. Balballi gadameessaa wanta keessa jiru, wanta gadameessa keessa jiru, wanta as keessa jiru kana gara alaatti baasee isa booda maal ta'eera? Cufameera. Kan biratti cufaadha? Complete irratti cufaadha. Incomplete irratti garuu banaadha. Maaliif? Paartii ta'etu hafeera gati ta'eef isa baasuuf jedhee naturally banamee jira jechuudha. In the Cambrian examination of expelled fleshy mass is found complete ultrasoundiin gaafa ilaalamu uterine cavity jechuun holqi gadameessaa yookaan gadamee iddoon kun duwwaa ta'uusaa agarsiisa. Imaging statein kun gaafa ilaalamu. Garuu immoo examinationis expelled fleshy mass bakka already ba'eera jechuudha. Wanti gadameessa keessatti hafe hin jiru jechuudha. Complete miscarriage keessatti. Summary isaa iddoo isin yaadannoo qabachuu qabdan keessaa kun tokkodha. Baay'ee iddoo murteessaa ta'edha. Inni jalqabaa mallattoo rakkoo sanaa ilaalu. Inni maal qaba? Vaginal bleedingiin jira. Jiraachuus danda'a xiqqoon yookaan immoo jiraachuu dhiisuus danda'a. Gadameessi saayiziin isaa baay'ee xiqqoodha. Fiixeen gadameessaa fuufaadha. Ultrasoundiin gaafa ilaalamu waayyuu gadameessa keessatti nafti. Isa akkasii maal jennee waamna? Complete miscarriage yookaan immoo complete abortion jennee waamna jechuudha. Tole, amma immoo gara missed abortion taachennu yookaan missed miscarriage taachennu nu faana ta'an jedhaa. Yaadannoo qabachuun dagatinaa, subscribe godhachuun akka hin dagatamne jenna. Turtii gaarii. Tole, kan isin ilaalaa jirtan kun immoo isa dhumaa nuti amma discuss goonu missed miscarriage jechuudha. Miss gooteetta bakka jechuun hin jiru mucaa lubbuudhaan jechuudha. Missed miscarriage jechuun lubbuudhaan hin jiru. When the fetus is dead, the retain inside the uterus bakka hin baane daa'imni. Garuu maal ta'eera? Du'eera. Garuu eessa keessa jira? Gadameessa keessa jira. Daa'imni gadameessa keessatti du'eera. Intrauterine fetal disease jira as bukkee yoo ilaaltaniitu ta'e. The cause is prolonged retention of dead fetus in the uterus are not clear jechuun as bukkee bakka kanatu akkas godha kan jedhamu hin jiru. Fiixee gadameessa irratti maal agarra? Gadameessa keessatti maal agarra? Bleedingiin scantiin jiraachuu danda'a. Slightly ba'uu danda'a jechuudha bleedingiin. Clinical feature akkamiidha? Kan nuti haadha missed miscarriage irratti agarru. Gaggabaabsee ni dhagaana. Asitti kan isiniif haasaa jiru viidiyoon goosaatiin isaa kan dheerannee fi clinical feature nuti irratti agarru. The patient usually present with the feature of threatened abortion yookaan miscarriage mallattoo sana agarsiisuu danda'a. Kan biraan immoo persistence of brownish vaginal discharge jira. Dhiiga yoo hin taane discharge dhangala'aa ba'utu jira. Innis immoo bifti isaa brownish kan ta'edha. Brownish kan ta'e ammaaf amma persistent ammaaf amma deddeebi'ee kan dhangala'aan karaa gadameessaa dhangala'utu jira. Subsidence of pregnancy siiftan bakka mallattooleen ulfaa wajjin wal qabatanii duraan argaman hundi isaanii disappear godhu. Badaadha kan isaanii suuta jedhanii badaadha kan isaan deeman. Kana qofaa miti retrogression of breast change arguu dandeenya. Guddinni gadameessaa hin dhaabbata. Gadameessi
guddachuu dida jechuudha. Hoosiinsaa dikriis godha jechuun gadameessi keessa daa'imni jira miti daa'imni jira taanaan immoo guddinni gadameessaa jiraachuu qaba. Kanaaf suuta jedhee gadi bu'aa dhufa. Kan biraan immoo maal agarra haadha sanarratti kan nuti agarru feetaal hertibiitiin maal ta'a dhaga'amu. Maal silumayyuu maal jennee du'eera daa'imni kun gadi ta'ee fi feetaal hertibiitiin maal dhaga'amu. Nan audibilitii jira jechuudha feetaal hertibiitiin. Even doppler ultrasoundiidhaan illee dhaga'amu. Kanaan dura garuu maal ture? Kanaan dura feetaal hertibiitiin poozitiivii ture dhaga'an ture. Amma garuu doppler ultrasoundiidhaanis wanta kamiinuu yoo itti fayyadamte daa'imni sun feetaal hertisaawundiinsaa hin jiru jechuudha. Sarviksiin immoo cufaa kana qofaa miti gaa. Feetaal mooshinii irree maal ta'a? Diminish ta'aa deema jechuudha. Absent ta'aa deema jechuudha. Feetaal mooshinii daa'imni sun du'eera gadi ta'ee fi daa'imni gadameessa keessa jiru du'eera gadi ta'ee fi feetaal mooshinii hin jiru. Feetaal hertibiitiin hin jiru. Wanti tokkoyyuu hin jiru jechuudha. Haadhis daa'imni garaa koo keessaa gaggalagalaa jiru jetti. Wanta nutti himtu mallattoon yeroo ulfaa dhufan immoo hundi isaanii badaa deeman jettee nutti himti. Yeroo kana egaa daa'imni sun gadameessa keessatti maal ta'eera? Lubbuun isaa darbeera jechuudha. Kanaaf immoo karaa gadameessaa maaltu ba'a? Dhangala'aa ba'utu jira. Dhangala'aan sun immoo bifti isaa maal fakkaata? Biraawunishiidha. Mallattooleen jiran immoo subsaayid gochaa. Kanaaf egaa akka saamariitti waan isinii kaa'ee qaba. Akka saamariitti wanta isin beekuu qabdan miist yoo ta'e akka saamariitti wanta isin qabachuu qabdan ishee kanadha. Qormaata keenya har'a nuti irratti mari'achaa jirru duukaa hidhata kan qabdu ishee kanadha. Kan nuti irratti ilaalaa jirru wanta qormaata keenya duukaa hidhata qabu qofaadha gadi ta'ee fi as bukkeetti ishee kana akkasiin ilaaltanii barbaachisu jedhanis maal jedha? Biliidingiin jira. Vaginal biliidingiin tirees yookaan veerii xiqqoo kan ta'e jechuudha. Dhiigni xiqqoon meebii jiraachuu danda'a. Brownish in color discharge hin jiraachuu danda'a. Vaginal discharge hin jira. Dhangala'aan ba'a. Daa'imni gadameessa keessatti du'eera wanta ta'eef. Guddinni gadameessaa baay'ee xiqqaachaa deema. Sarviksiin cufaadha. Blighted ovum or fetus without cardiac activity. Fetal heart ratein. Akkuma asirratti fetal heartbeatiin. Fetal motioniin maal ta'u? Diminished ta'aa deemu jechuudha. Jiran jechuudha. Badaa deemu. Mallattoo kanaayyuu haadha irratti agarra. Daa'imni sun maal ta'eera? Lubbuun darbeera jechuudha. Kanaaf maal jennaanis akkasuma miscarriage jennaa. Nu faana tura gara gaaffii keenyaatti deebina. Tole egaa gara gaaffii keenyaatti deebinee jirra. Kun gaaffii tokkoffaadha. Gaaffiin tokkoffaa kunis akkas jedha. A 26-year-old Gravida to Para 1 kan isheen ulfoofte 2 kan isheen deesse nagaadhaan tokko. Woman at 26 weeks of gestation. Ulfa torbe 26 dhufte from her last menstrual period. For NC or antenatal care follow-up, she has not appreciated fetal movement. Waan isin jedhe yaadadha. She has not appreciated fetal movement yet. Isheen haadhi kun umuriin ishee 26 kan taate ulfa torbe 26dhaan kan dhufte kun karoora maatii antenatal care jettee kan dhufte kun maal siin jettee fetal movement hin jiru. Fetal motion hin jiru. Fetal movement dhagaa hin jiru waan ta'eef shakkuu jalqabdaniitu jedhee yaada. She had one episode of bleeding a month back. Ji'a tokko dura maaltu dhufee ture? Bleedingiitu dhufee ture. Dhiigatu na ba'ee ture jettee. Endonucleated failure of increase in uterine size. Bakka gadameessi koommoo guddachaa hin jiru siin jettee. Guddachaa hin jiru. Her uterine size measures 20 weeks. Kana jechuun maal duukaa waliin argu jechuudha. As bukkee kan jiru duukaa waliin argu. Yoo ilaaltan as bukkeedhaati. Torbee 26dhaa last menstrual period isheedha kaanii gaafa calculate godhanii. Garuu uterine size gaafati measure gootu immoo torbee meeqadhaa? Torbee 20. Kana jechuun wal madaalaa hin jiru jechuudha. Kanaaf gadameessi maal ta'aa jira? Saayiziin isaa gadi bu'aa jira. Gestation duukaa deemaa hin jiru jechuudha. You are unable to hear fetal heartbeat. Dhaga'uu dadhabde atisii. Mucaan kun eessa jira jechuudha. Which of the following the most descriptive diagnosis? Mucaan kun maalidha jechuudha.
deebiin isaa maalidha hin ilaalla. A. Incomplete abortion. Incomplete abortion jechuun paartiin daa'imaa ba'uu eegaleera garuu hundumti isaa guutummaa ba'uu kan hin eegalle jechuudha. As bukkeetti immoo haadhi kun immoo ANC'f dhufte takkaa bichaa dhiigaa agarte. Incomplete abortion garuu dhiiga baay'ee hamaa ta'etu jira. Kanaaf deebii ta'uu danda'a. Deebiin ta'u. B. Inevitable abortion. Inevitable abortion jechuunis dhiiga qaba. Inevitable abortion bleedingiin ilma jiraata, pelvic pain ilma jiraata, uterine size baay'ee smallidha, cervixin immoo banaadha. Maaltu jira banaa sana keessa? Waan ta'etu ba'uuf jira. Feetasiin garuu maal ta'eera? Du'eera. Ba'uuf garuu eegaleera. Kana ta'uu danda'a? No, ta'uu hin danda'u jechuudha. Bleeding garmalee miti kan inni jiraatu isa amma haadhi kun nutti himaa jirtu irratti takka bichaan argee jette. C. Missed abortion. Missed abortion. Haadhi kun ANC'f dhufte malee rakkina kan biraadhaaf dhufte miti. Gaafa dhuftu garuu gaafa ta'e ilaaltu inni mucaa koo sagalee isaa dhagaa totochii mucaa koo dhagaa jiru jettee mucaan koo tochoo waan jiru gadameessi koos immoo akka duraatti guddachaa hin jiru jettee ANC'fidha kan ishee dhufte malee rakkattee dhufte miti. Inevitable abortion taanaan garuu bleedingiin ishee rakkisa gati ta'ee fi hin dhufti mana jala. Kanaaf ANC'f dhufte mana garuu. Kanaaf deebiinsa biin ta'u jechuudha. Kana lamaan hin ta'u. C. Missed abortion. Missed mucaan daa'imni maal ta'edha jechuudha. Lubbuudhaan hin jiru. Ammas maal jedhama? Missed abortion keessatti vaginal bleedingiin traceedha. Xiqqoodha. Xiqqoodha. Jiraachuus dhiisuu danda'a. Jiraachuu dhiisuus danda'a. Garuu xiqqoodha. Discharging brownishiin jiraachuu danda'a. Brownish discharging jiraachuu danda'a. Uterine size smalleridha. Cervixin immoo cufaadha. Ultrasoundiidhaan gaafa ilaalamu, fetoscopiidhaan gaafa ilaalamu immoo fetal heartbeatiin hin jiru. Kanaafuu deebiinsa maalidha jechuudha? Cdha jechuudha. The best answer is C. Mucaan kun du'eera jechuudha. Treatment abortion akkamittiin ta'u? Treatment abortion akkamittiin ta'u? Treatment abortion irratti fetal heartbeatiin jira. Dabalatammoo fetasiinii lubbuudhaan jira jechuudha. Fetasiinii cervixin cufaadha. Uterine sizein immoo gestational age wajjin wal fakkaata jechuun garaagarummaa hin qabaatu. Sizein daa'ima sanaa gadi bu'aa deemee uterasii wanta size isaa qannasee hin qabu jechuudha. Baay'ee wal fakkaata uterine size fi gestational age gaafa safaramu jechuudha. As bukkeetti garuu maaltu ta'e? Gaafa safartu 7 fakkaata. Garuu haadhi kan ishee lafti menstrual period ishee rakkaatee gaafa kalkuleet gootama 7 Kanaaf as gidduu maaltu jira jechuudha? Garaagarummaa guddaatu jira. Kanaaf treatment abortion irratti garuu maal jedha? Corresponds to gestational age jira. Uterine size is correspondent to gestational age. Wal fakkaata. Kan haadhi sun sitti himte gestational age fi innati measure goote almost wal fakkaata. Kanaaf deebiin isa kamidha jechuudha? Missed abortionidha. Ammas nu faana ta'an sinin jedha. Gaaffii itti aanutti haa ceenu. Turtii gaarii. Hayyee deebinee dhufnee jira. Ammas kan haasa'aa jiru waa'ee spontaneous miscarriage. Ulfa utuu isheen barbaaddu haadha sanarraatii nan ba'a malee jedhee haadha sanarraa ba'uuf yaalu yookaan ba'ee dhume ba'uuf yaalee paartii murtaa'e ba'ee kan hafe qaama keessatti yookaan daa'imni gadameessa keessatti yoo du'e kan jedhudha kan waliin ilaalaa jiru. Akkasitiin argamuu gatii hin dandeenye gara seenaarii keenya kanaatti ceena. Tole maal jedha? Qormaanni kun egaa bara 2020 kan qoramanidha yookaan 2013 kan qoramanidha. Innis onkololeessa keessa kan qoramanidha gadi ta'eef haa ilaallume. A 20 weeks pregnant woman came with a complaint of vaginal bleeding. 20 weeks jechuunsaa gestational age isaadha. Umurii ishee miti akkasitti qabadhaa. 20 weeks pregnant woman came with a complaint of vaginal bleeding. Haadhi ulfa erga ulfoofte 20 taate tokko maal jettee dhufte? Dhiigatu ba'a karaa gadameessa koo jettee sa'aatii 3 dura na eegale jette. She had abdominal and back pain. Garaa kuna dhukkubaa, dugda koos na kutaa jettee, dugda na dhukkuba jettee. On examination, her hemoglobin level was 9g per deciliter.
Gaafa laaboraatooriitti erganii hemoglobiniin sagalidha. Normal reenjiin isaa immoo 10.5 hanga 13.7dha. Xiqqoo gadi bu'eera jechuudha. Blood pressure immoo 90 irra 50dha. Pulse rate ishee 110dha. The woman was diagnosed for inevitable abortion. Inevitable abortion dhaafidha kan isheen saaxilamtee. Inevitable abortion erga ta'eeti. What is the priority nursing intervention for the woman? MBSC nursiidha gabu. MBSC nursiidha. Priority nursing intervention kee dursa kanatti kennituufi isa kamiifidha? Dursa kennuudhaaf ABC rule fayyadamuun dirqamadha jenne. ABC rule yeroo kamitti utaanaa kan isin dagachuu hin qabne. ABC rule. ABC rule immoo maal of keessatti qabata? Inni jalqabaa rakkoo airway qabdii haadhi kun. Airway karaa qilleensaa jechuudha. Way jechuun karaa, airway karaa qilleensaa. B breathing rakkoo sirna hargansuu qabdii haadhi kun. Rakkoo sirna hargansuu qabdii. C circulation. C circulation haadhi kun rakkoo circulation wajjin wal qabatuuf saaxilamteetti. Blood pressure ishee akkamidha? Vomiting irra jirti, diarrhea irra jirti, dehydration jiraayii kan jedhu, hypotension dha kan jedhu ilaaluu qabda jechuudha C jedhatti. Kanaaf akka seenaariyoo kanaatti A'n airway dha yoo ta'e, B'n breathing taantii gargaarta yoo ta'e, C'n circulation gargaarta yoo ta'e, yoo dhukkubsatan kun immoo cardiac arrest dha yoo ta'e immoo CAB cardiac dursitee isa booda airway clear gootee breathing itti ceeta yoo ta'e, akka seenaariyoo kanaatti immoo maaltu jira? Blood pressure meeqadha? 90 irra 50. Dursa kanatti laattuuf isa kamiifidha? Haadhi kun vaginal bleedingidhaan dhufte. Vaginal bleedingiin inevitable abortion immoo akkamidha jenne? Vaginal bleedingiin jiraata inevitable miscarriage irratti. Kanaaf haadhi kun immoo sanaan dhufte. What is the priority nursing intervention? Priority nursing intervention for this woman. A. Provide analgesia. Parastaamolii faa kenniifi jechaa jira aan. Haadhi kun gatii duddana kuta jetteef dursa kanatti laattuu fi bakka isa isheen kaleena dhukkuba jettee duddana kuta jettee garaana dhukkuba jettee kanaafi antipeenii kennuufi lakki. Kana miti dursi kan kennamuuf. Dursa antipeenii kennamiti. B. Reassure the woman. Bakka kun homaa jechuun miti jedhiiti. Ababbalii haadha sana jechuun bakka gorsiini akka isheen hin aarre akka isheen disturb hin taane reassure godhiini. Yaaluu ni dhiisiti. Blood pressure ishees gadi bu'u, hemoglobin ishees gadi bu'u, gadameessa ishee keessaas dhiigni haa ba'u, callisii gorsiini kanumaaf dursa laadhu hin ta'u. Gorsi qoricha hin ta'u. Garuu iddootti barbaachisu jiraata. Haadhi kun garuu dhiigaa dhufte. Blood pressure ishee bu'aadha, hemoglobin ishee bu'aadha. Kamiif dursa laattaadha? C. Prepare for blood transfusion. Blood transfusion. Dhiiga dafiitii laadhuu fi ni gochuudhaaf immoo mild anemia jedhama, moderate anemia, severe anemia kan jedhamu jira. Haadhi kun garuu kan isheen argamtu akka guideline adda addaa jiranitti moderate anemia jalatti kan isheen argattu. Garuu immoo hemoglobin ishee baay'ee gadi bu'ee hin jiru. Baay'eematti dhiyoodha. Rakkoo hamaaf hin agarsiisu. Garuu maaltu jiras bukkee bleedingiitu jira. Baay'ee dhiigaarti. Heavy vaginal bleeding dhan jedhu garuu. Heavy vaginal bleeding tu jiraate hemoglobin baay'ee gadi bu'aa deema. Rakkoo hamaaf haadha sana saaxiluu danda'a. Garuu inevitable abortion irratti yookaan inevitable miscarriage irratti akkuma isinitti hime vaginal bleeding hin jiraata. Bleeding hin jiru garuu baay'ee heavy vaginal bleeding miti. Heavy vaginal bleeding miti kan jiru. Kanaaf yoo fakkeenyaaf incomplete dha yoo ta'e rakkoo hamaaf haadha sana saaxiluu danda'a incomplete miscarriage tu. Kanaaf mana yaalaa keenya seenteetti garuu haadhi kun preparing for blood transfusion gochuun akka isheen dhiiga fudhattu gochuun barbaachisuu danda'a. Garuu as bukkeetti dursa kan laatamuuf isaaf miti. Baay'ee kan gadi bu'ee jiru. Eenyudha? B. Resuscitate with normal saline. Normal saline dafiitii kenniifi. Normal saline maaliifi blood pressure nama kana maal ta'eera? Baay'ee drop godheera. Blood pressure nama kana 90 irra 50 mm mercury dha. Diastolikiin 50 dha, 10 gadi bu'ee jira. Systolikiin 90 dha. Systolikiin baay'ee hin buune. Diastolikiin immoo baay'ee gadi bu'ee jira. Kanaaf haadha kanaaf dafnee kan nuti kennu qabnu maalidha? Normal saline dha. Normal saline because hemoglobin ishee amma kanatti rakkoo hamaaf kan haadha sana saaxilu miti moderate dha. Kun amma rakkoo hamaa haadha sana irraan ga'u hin qabu.
9 jechuun balaa hamaa hin qabu. Yooma dhiigaa dhufte iyyuu invitable abortion dhagati ta'ee fi heavy vaginal bleeding miti kan jiru. Garuu conception ba'uuf yaalii taasisaa jiru arguu dandeenya. Palpably karaa uterusii gaafa galle ilaalla, karaa cervixii galle gaafa ilaallu. Kanaaf blood transfusion hin barbaachisuu danda'a. Yoo bleedingiin kun ittuma fufaa deeme hemoglobiniin baay'ee bu'aa deeme. Ammatti garuu hemoglobiniin barbaachisaa miti. Blood pressure nama kanaa garuu baay'ee gadi bu'ee ragatii ta'ee fi dursa kan laannuuf isa kanaafidha. Kanaaf blood pressurein dhukkubsataa kanaa gadi bu'aa ragatii ta'eef normal salaayiniidhaan resuscitate goonuu IV fluidii itti qaxxaruun dirqamada jechuudha dhukkubsataa kanatti. Nu faana tura. Asirratti maalidha kan inni jechaa jiru akka seenaariyoo kanatti 26-year-old gravida one para one woman 20 weeks of gestation from her last menstrual period presented with heavy vaginal bleeding. Haadhi kun nama umurii 26dha. Gravidaan ishee tokkodha, kan isheen ulfoofte tokkodha, kan isheen deesses tokkodha. Torbee 20dha ulfa isheen ammattiin dhuftee laguu isheerraa ka'anii gaafa dammaranii gaafa baay'isanii gaafa kalkuleet godhuu ogeessi fayyaa suni torbee 20dha kan inni dhufee lagu garmalee immoo gadameessa ishee keessaatii immoo dhiigaa jira. Dhiiga garmaleetu jira. She has not yet felt any fetal movement. Bakka daa'imni gadameessa ishee keessa jiru wanti tokko tocho'aa hin jiru jettee wanti tokkotti dhaga'amaa hin jiru. Upon examination gaafa examine godhamu immoo her uterine size corresponds to approximately 80 weeks of gestation. Gaafa ilaalamu immoo gadameessa ishee ulfa torbee 20 otoo hin taane ulfa torbee 18dha kan inni fakkaatu. Her fetal her tone is not detectable. Her fetal tone is not detectable jechuun bakka rukuttaan onnee daa'ima gadameessa keessa jiru hin dhaga'amu. Ultrasoundiidhaan gaafa ilaalamu immoo reveals the presence of partial product of conception within uterine cavity jechuun as bukkeetti ultrasoundiidhaan gaafa ilaalamu deebiin cimtuun eessadha kan isheen jirtu as bukkeedha kan isheen jirtu. Partial product of conception within uterine cavity jedhee ogeessi ultrasound sana. Which of the following is the most descriptive diagnosis? Kanneen armaa olitti discuss goone kan ibsu isa armaan keessaa isa kan fudhatedha. Abortion isa kan biratti mul'atu ammas ijoollee haasofne kun isa kan birattidha kan inni mul'atu. A. Incomplete abortion. B. Inevitable abortion. C. Missed abortion. D. Threatened abortion. Kun egaa eenyuun wal fakkaata jechuudha. Mee A ilaalu. A maal jedha? Incomplete abortion. Incomplete abortion jechuun paartiin ta'ee ba'ee paartiin murtaa'e yoo hafee jennee sila gaafa garuma jalqabaatti gaafa discuss goone vaginal bleedingiin baay'ee heavyidha. Uterine sizein gadi bu'aadha kan inni deemu sababiin isaa paartiin murtaa'e gara alaatti baay'eetti deemuuf uterine sizein gadi bu'aa deema. Cervixiin immoo hin banama. Cervixiin hin banaadha. Kan inni banaa ta'eef immoo gadi baasuufidha. Uterusiin immoo maal ta'a jennee smallii ta'a. Sababiin isaa wanti uterusii keessa jiru gara alaatti ba'aa jira wanta ta'eefi. Ultrasoundiidhaan immoo gaafa ilaalamu wanti gadameessa keessatti hafee jira jedhee riippoortii godhaa raadiyooloojistiini. Kanaaf deebiin isa kamidha jechuudha ree? Eedha jechuudha. Maaliif biin ta'uu? Bii sababa hin taaneef tokko inevitable abortion gaafa jennu threatened abortionii ture. Deebi'uu didee normal pregnant deebi'uu didee bleedingiin garmalee jalqabeeni pelvic pain abdominal pain qabdi haadhi kuni yoo threatened abortion ta'e uterine size baay'ee small ta'a sirriidha. Fetal heartbeatiin waayyuu hin jiru already mucaan kun du'eera jechuudha. Garuu maalidha garaagarummaan isaa? Cervixiin open ta'ee garuu gaafa examine godhamu palpable kan ta'e conceptasiitu jira. Conception wanti organiin ba'uuf jedhee wayii gaafa vaginal examination geggeessinu wanti ta'e wayii jiraachuu danda'a. Garaagarummaan isaa kanadha. Kun immoo ba'eeraa jechuudha kan inni jedhaa jiru. Partial product of conception within jechuun ba'eera jechuudhaan gar tokkoon. Inni kun immoo reefuu jalqabaa jira. Already maqaa mucaan ba'ee ba'uuf jechaa jira. Gadameessa keessaa ba'aa jira. Sun inevitable abortionidha. Partial product gar tokkoon daa'ima sanaa gar tokkoon miciree sanaa gara alaatti ba'eera jechuun immoo incompleteidha jechuudha. Walakkaan hafeera wanta ta'eef. Missed immoo akkamittiin ta'uu gar tokkoon ba'eera. Missediin ta'u sababiin isaa missediin daa'imni sun already gadameessa keessatti du'ee gara alaatti jiraachuu danda'a. Fetal heartbeatiin hin jiru wanti tokko wanti daa'imni sun lubbuudhaan jiraachuu agarsiisu kamiyyuu hin jiraatu jechuudha. Missed abortioniin
Garuu misda bulshiniin incomplete irraa kan inni addatti ba'u incomplete'n ba'uu jalqabeera garuu waan murtaa'e wayiitu gadameessa keessatti hafa jechuudha. Kanaaf misda bulshinii hin ta'u. Treating abortion jechuun immoo fetal heartbeatiin jira. Fetal heartbeatiin jira. Fetal movementiin jira. Uterine size gestational age duukaa baay'ee wal madaala. Kanaaf treating abortion sodaachisaa jira malee daa'imni sun lubbuudhaan jira hin baane ba'ee ba'uuf yaalii taasise malee mucaan sun lubbuudhaan jira jechuudha. Kanaaf deebiin isaa inni sirrii isa kamidha jechuudha. Incomplete abortionidha jechuudha. Gaaffii itti aanutti ceenaa nu faana turaa yaadannoo qabachuun hin dagatiin asiniin jenna gara gaaffii keenyaatti ceenamas. Hayyee barattoota Milkii Heelzii Saayinsii YouTube chaanaalii paartii 19ffaa deebii isa dhumaa qabannee dhufnee jira kunooti. Egaan yoo akkas jedhee isin gaafate deebiin isaa maal ta'a laata jedhee kanan isin gara jalqabaa irratti dubbisne amma immoo deebiitti gochuudhaaf deebinee dhufnee jirra. Innis maal jedhaa? A 26-year-old woman currently 20 weeks pregnant based on her menstrual period presented with heavy vaginal bleeding. Haadha umurii waggaa 26 kan daa'ima garaatti baattu kan torbee 20 kunis torbeen 20 kun kan inni kaalkuleet godhame laguun ishee guyyaa dhaabbate irraa ka'ee gaafa tilmaamamu ulfa torbee 20 qabattee kan dhufte. Rakkoo isheen himachaa dhufte immoo dhiiga garmalee gadameessa ishee keessaa ba'uun kan dhufte. Haadhi kun amma she is gravida waan takkaa ulfoofteetti garuu paaraan ishee zeeroodha. Kan lubbuudhaan jiru tokkoyyuu hin jiru jechuudha. And reported that she has not yet felt any fetal movement. Haadhi kun egaa daa'ima koo totocho'aan jiru natti dhaga'amaa hin jiru jettee. Upon examination gaafa ilaalamu uterine size yookaan immoo guddinni gadameessaa torbee 18 fakkaata. Garuu isheen immoo laguu ishee irraa kaanee gaafa lakkoofnu immoo torbee 20dha. Garaagarummaa torbee 2 qaba. Which of the following investigation should be performed first? Mucaan kun akka isheen haasaa jirtutti mucaan gadameessa ishee keessa jiru lubbuudhaan hin jiru jechuudha. Lubbuudhaan hin jiru garuu maal qabdi haadhi kuni? Heavy vaginal bleeding qabu. Baay'ee dhiigaadha kan isheen jirtu. Kanaaf maal jedha gaaffiin keenya? The following investigation should be performed first. Dursa kanatti ergitee laaboraatooriitti ergitee ilaaltu haadha kana isa kamiinidha? A. Ultrasonography jedha. Utuu haadhi kun dhiigduu wanta gadameessa ishee keessa jiru daa'imni du'uu dhageesseetta. Haadhi sitti himteetti. Guddinni gadameessaa guyyaa isheen ulfooftee fi guddinni gadameessaa gaafa ulfooftee qabdee ilaaltu gadameessi ishee waliin madaalu. Mucaan hertireetiin isaa hin jiru. Mucaan tocho'aa hin jiru. Garmalee immoo dhiigaa jirti. Utuma isheen dhiigaa jirtu ultrasaawundiitti ergii jedha. Deebii ta'uu danda'a. Deebii ta'uu hin danda'u. Ultrasonograafiin kun hin barbaachisa garuu dursi kennameefi kan ilaalamu miti. Sababiin isaa maaliifidha? Haadhi kun dhiigaa jirti. Baay'ee dhiigaa jirti gadi ta'eef blood transfusion barbaachisuu ni danda'a haadha kana. Baay'ee dhiigaa jirti gadi ta'eef. B. Blood test for hemoglobin and hematocrit. Deebiin inni sirrii maalidha? Bidha. Sababiin isaa heavy vaginal bleeding qabdi. Garmalee dhiigaadha kan isheen jirtu haadhi kun. Garmalee dhiigaa jirti taanaan hemoglobinii ishee baay'ee gadi bu'aa yoo deeme blood transfusion gadi barbaadduuf hemoglobinii hammamtu qaama ishee keessatti hafe jedhamee ilaalamee sana booda blood transfusion marree kennuufiidhaan sana booda gara investigationii kan biraa sana booda manaajmentii kan biraatti deemamuu hin danda'a. Garuu hemoglobiniin baay'ee gadi bu'eera taanaan haadholii baay'ee ajjeesuudhaan kan beekamu dhiiga gadi ta'eef rakkoo dhiigaa kanarraatti balaa hamaa tun dhufin haadha kana baraaruudhaaf jalqaba blood testii hemoglobiniif yookaan hematokriitiif erginee ilaaluu qabnaa jechuudha. Caan immoo maal jedhaa? Urine test for albumin. Yuuriinii keessa albuuminiin jiraachuu cheekii godhe. Albuuminiin sirriidha yuuriinii keessa jiraachuun qabu. Garuu ulfa kana duukaa maaltu walitti fide? Hin barbaachisu jechuudha. Yuuriin testiin as bukkeetti haadha sana lubbuu hambisuudhaa fi isa kana miti gadi ta'ee fi inni siirra jiru yookaan immoo caarra jiru deebii hin ta'u jechuudha. Itti mayyuun dhufu inni kun immoo. Diin immoo yuuriin HCG test ulfooftee turteem haadhi kun.
ulfoofte turte as bukkeetti maaliif barbaachisa? HCG testiin barbaachisuun as bukkeetti haadha kana gargaaruuf jechaa jira. Rakkattee nu bira dhufte geedite ulfoofteetti immoo ulfoofnee maaliif HCG laaboraatooriitti erginee yuuriin HCG maaliif ergina? Haadha kana gargaaruu barbaadda ta'e jennaan AFP irra isa jirudha jechuudha kan baay'ee murteessaa ta'e. Jara lamaan kana keessaa immoo dursi kan kennamuufii qabu isa kamidha? Blood test for hemoglobinidha jechuudha. Deebiin isaa Bidha. Egaan barattoota keenya kabajamoo maatii Milkii Heelzii Saayinsii YouTube chaanaalii. Tolee, kuwiziin ani isin gaafadhu gaamma naa barreessitu jalatti jechuudha. Koomentii jalatti naa barreessitu. Innis maalidha? Yoo incomplete miscarriage'dha yoo ta'e, incomplete'dha yoo ta'e, cervixin akkamidha? Uterusiin akkamidha? Naa barreessitu. Akkasumas immoo yoo complete'dha ta'e, yoo complete abortion'dha ta'e, cervixin akkamidha? Uterusiin akkamidha? Kanas naa barreessitu. Inevitable yoo ta'e, cervixin cufaadha moo banaadha? Uterusiin akkamidha? Wanti keessatti hafee jira yookaan guddinni uterusii immoo akkamidha? Gestational age duukaa wal bukkee qabnee ilaallu. Yoo misdiidha ta'e immoo akkamidha? Misd abortion'dha yoo ta'e. Misdiidha yoo ta'e immoo cervixin banaadha moo cufaadha? Uterusiin saayiziin isaa akkamidha? Saayiziin isaa guddaadha moo xiqqoodha moo? Isas nama barreessitu. Dhuma irratti immoo treated abortion. Treated abortion immoo akkamidha? Treated abortion immoo cervixin akkamidha? Cufaadha moo banaadha? Uterusiin cufaadha moo banaadha? Garaagarummaa jara kana lamaanii koomentii jalatti nu barreessitu jechuudha. Viidiyoo kana sirriitti yoo dhaggeeffattan jarreen nuti isin wanta isin gaafanne kana sirriitti nu deebistu of madaaluunis dirqama wanta ta'eefidha. Egaan viidiyoon keenya paartiin 19ffaan asuma irratti raawwata. Laayikii gochuudhaan koomentii yaada nu jajjabeessurree kanneen nu kennaa jirtan hedduu galatoomaa isiniin jedha. Biyya adda addaa teessanii kanneen nu onnachiisaa jirtan akka nuti dafnee viidiyoo kana isiniif gadhiisnu kanneen nu taasisaa jirtan guddaa galatoomaa isiniin jenna. Paartii 20ffaadhaan viidiyoo gaafa roobii gadhiifamuun deebinee wal agarra. Turtii gaarii isiniin jenna. Yaa milkii qabu isiniif haa ta'u. Galatoomaa.